ከፎን ከምጅርተን ጃለተም ወዳ ወቶ ተገኛ በከራን ወዳ ወቻ ጅርተን መረቲ ነገኝ ገኛ ከበጃፍ ቻለላ እሲና ሀደቀው ከንዳ ወቻ ጅርተን ቲቪ ወሊፈራ ቆጲ ዲባቤት አኩማ በየቀም ወክቲን ኩን ወክቲቲ ዶርጎሚን ኦሎምፒኪ ፓሪስ ቲቲ ገገይ ፈማጅውዳ ቆጲ ዲባቤ ከኛ ከናራሞ ኦሎምፒኪ ወጂን ወልቀብሲፍኔቲ ከኒሲኒ ቆጲ ሲኒ ዲባቤና አኩማ በየቀም ቃማ ሚደምቶ ተረቲ ከኒኒ ጥየፈቶ ዶርጎሚን ኦሎምፒኪ ቃማ ሚደምቶ ተጅዱቲ ገገይ ፈሙሞ ፓራሊምፒኪ ጀዳም ፓራሊምፒኪን አማ አዱኛ ረቲ ወጋ ወጋናን ቢዮ ተገረገራ ረቲ ነገገይ ፈም ፓራሊምፒኪ አማ ካዱኛቲ ወጋ ወጋናን ቢዮ ተገረገራ ረቲ ገገይ ፈም ኮና አቺ አስሉፋቲ ሳ ማልከሳ ከደርበ አማሞ ማለ ረከጅሩ አከስመስ ሄርማና ቃማ ሚደምቶኒ ፓራሊምፒኪ ረቲ ቀበን አካዱኛቲ ፊ አከብየ ኬኛቲ ወልብረቀምነ ከነሲን ብራንገኙታ ቆጴሴ ሲምብራንጎዳን ከነሲን ፋነቱርቱ አን አሳንቲ መሐመድ ገሞጉማ ካሜራቲን ኦሊያድ በዳሳን ፋነጅራ አንገቱም ረቆጲ ኬኛቲ ኤሰሌንዴሚና ጀቺ ፓራሊምፒክ ጀዱ ጀቸ ግሪክ ለማ ፓራፊ ኦሎምፒኪ ጀዱራ ወልት ዱፌ ፓራሊምፒኪን ከንጀል ቀበ በረኩደ ሰገል አፍርተሚ ሰደት ሆስፒታል ስቶክ ማንድቪል ኢዶ ካበለንደንራ ኪሎ ሜትራ ጃታ መፈጋቱቲ አርጋሙቲ ቱሬ ኒውሮሎጂስቲን ሰር ሉድዊግ ጉትማን ወራና አዱኛ ለማፋርቲ ናሞተ ሚደምኒ ቃማ እረጌ ሆስፒታል ስቶክ ማንድቪል በከ እኒ ኬስ ሆጀቻ ቱርኬስ ቱራን ከራ ኢቲን ገርጋሩ ወሶበርባዱ ያን ኩን ኡፌፍ ከናፍ ያለምቶኒ ኩን አከሶቺ ቃማፊ ዶርጎሚሌ ስፖርቲ ከረገራረቲ ህርማተኒፍ አለምጄሴ ኢሳን ኬሰስ ፓይለቶታ ዮካን በለሊስቶታ ጥያራ ሁምነ ግሌንሳ ደበለቴ ናሞታ ስፓይናል ኮርዲን ዮካን ለፌን ዱክደሳኒ ጨቤ ዊልቸሪ ዳንሶቻን ከነን ሀርክራም ሮሜፊ ከነን ሚደ መገረገራ ቀበን ባየቱ ጅሩ ዶክተር ጉትማን ሰገንታ ስፖርቲ ቁቤሴ ኦሎምፒኪ ለንደን ረቲ አከየርማተን ታሲሴቲ ጅራ ሃሉ መከናን ሎልቶኒ ሎለራዴብየን ኩደጃ ዊልቸሪዳን ዶርጎሚ ፊጊቻ ኩባስ ሀጠናፊ ኤቦ ደርበቹዳን ዶርጎመኒቲ ጅሩ ዶርጎሚን ፓራሊምፒኪ ሰደርካ ኢዲዳዱኛቲ የሮጀል ቀባቲፍ በረኩደ ሰገል ሸንተሚ ለመቲ ገገፈሜ ኤርገሲ የሮሁንዳ ወጋ ወጋዳን ገገፈሙ ኤገሌ በረኩደ ሰገል ሸንተሚ አፉሪትሞ ዶርጎሚን ኩን ጉደቴ ብዮ ተኩዳ አፉር ደበለቴ አትሌቶኒ ባየን እረቲ ይርማቹ ኤገለን ሆስፒታሉኒ ባየኔስ ሆስፒታል ስቶክ ማንድቪልራ ፈከኝ ፉደተኒ ያለምቶተ ኢሳኒ እረቲ ህርማችሱ ኤገለን ሰገንታ ቀበተኒቲስ ሆስፒታል ከሰቲ ያለምቶታፍ ቆጲ ከነ ቆጴሰኒ አከይሳን ደንዴቲ ኢሳኒ ገቢ ፈተን ታሲሳትሮን በረኩደ ሰገል ሸንተሚ ሸንቲ ህርማቶኒ ዲቢለማ ቢዮተ ኩደ ሰቲ ትራ ዱፈኒ ቆደ ፉደተኒ ቲጅሩ ሃንጋይሮ ካናቲ ዶርጎሚን ኩን ስቶክ ማንድቪል ጌምስ ጀደሜ መቃ ሆስፒታል ቻቲን ዋማማቱሬ ዶርጎሚን ፓራሊምፒክ ጌም አማ ወጋ ወጋዳን አዴም ሲፋሙ ኩን ሲሪቲ ከንጀል ቀቤ በረኩደ ሰገል ጃተማ ሮሚቲ ፉልባና ኩደ ሰዴቲ ሃንጋቲ ደሚሸኒ ሰገንታ ጩፊንሰ ዶርጎሚ ኦሎምፒኪ ቦደ ገገፈሜ ናሞኒ ለኮፍሳን ኩመሸኒ ኦልታኒስ ረቴር ማተኒ ትጅሩ ዶርጎሚ ስቴዲየሚ አኳ አኬቶ ሳቲ ገገፈሜ ከነረቲ አትሌቶኒ ዲባፉር ቢዮተ ዲደሚ ሰድራ ሄርማተኒ ትጅሩ ኢሳን ሁንዲ ዊልቸሪዳን ከንሶቻ አንዮተው አካኩወን ስፖርቲ ሰዴቲን ዶርጎመን ኢሳኒስ ፓራ አትሌቲክሲ ዮካን ፊጊቸ ቃማሚ ደምቶታ ዊልቸር ባስኬትቦሊ ዮካን ኩባ ሳጳና ዊልቸሪ ፓራ ስዊሚንግ ዮካን ቢሻን ዳኪ ቃማሚ ደምቶታ ፓራ ቴብል ቴኒስ ዮካን ቴኒሲ ሚንጃላ ቃማሚ ደምቶታ ፓራ አርቸሪ ዮካን ጥየ ደርበቹ ስኑከሪ ዮካን ፑሊ ዳርቸሪ ዮካን ጥየ ገበቴ ከን ቃማሚ ደምቶታፊ ዊልቸር ፌንሲንግ ዮካን ሞርኪ ሀበሌ ዊልቸሪቲን ዶርጎመኒ ትጅሩ
Dorgomin Paralimpiki kun jalqabe amma arragootti qaama miidhamtoota baay'ee hirmaachisaa tureeti jira. Qaama miidhamtoonni kun jalqaba keessa isaanii ilaalcha hawaasaa akkasumas daangeffama miidhama qaama isaanii injifatanii ergasiimmoo dorgommii kanaan akaakuuwwan ispoortii garaagaraatiin milkaa'ina akkasumas injifannoo meedaaliyaa fi badhaasota garaagaraa gonfataniiti jiru. Akka addunyaatti paaraolimpiyoonota milkaa'ina akkasumas baay'ina badhaasa argataniitiin sadarkaa tokkoffaarraa hanga shanaffaa jiran kana wajjin ilaalu ta'a. Jarri kun eenyu? Kunooti. Tokkoffaa Trishaa Zor. Trishaan seenaa dorgommii paaraolimpikii keessatti atileetii qaama miidhamoo milkaa'ina guddaarra ga'an keessaa ishee adda dureedha. Atileetiin kun meedaaliyaawwan 55 mo'atteeti jirti. Isaan keessaas 41 warqeedha. Trishaan yeroo dhalattu rakkina ijaa ishee mudate wajjin dhalatte. Ijjiisii lachuu hin argan. Yeroo jalqabaatiif bara 1980 paaraolimpikii Arnhem irratti hirmaatte. Yeroo sana umriin ishee waggaa 16 ture. Meedaaliyaawwan warqii 7 mo'atte. Ergasii immoo meedaaliyaawwan biroo 6 bara 1984 Niyoorkitti itti dabalatte. Trishaa Zor iskoolaarshippii NCAA Division argachuudhaan atileetii qaroodhabeettii ishee jalqabaati. Yuunivarsiitii Nebraaskaa irraa yeroo 4 ol Ameerikaan baakistookarii badhaafamteeti jirti. Dhaabbanni USA Swimming daaktotaaf badhaasa maqaasheetiin Trishaa El Zorn Awaardii jedhamu qaba. Qaama miidhamtoota bishaan daakanis dorgomsiisee awaardii kana laataaf. Lammaffaa Rangild Michael Best. Rangild gosa ispoortii cabbiirra shirgagaachuutiin atileetii maqaan ishee baay'ee beekamaadha. Miidhamni qaama ishee dhukkuba pooliyootiin irra gahe. Rangild umrii ishee dargaggummaatti meedaaliyaawwan 27 kan argatte yoo ta'u kanneen keessaa 22 meedaaliyaawwan warqeeti. Meedaaliyaalee ishee kanas dorgommii cabbiirra shirgagaachuu fageenya dheeraa giddugaleessaa fi gabaabaatiin injifachuudhaan badhaafamte. Dorgommii ispoortii kanaanis biyya isii Noorweey bakka bu'uudhaan biyyoota baay'eerra deemtee mo'achuudhaan alaabaa biyyasii ol qabsiiftee jirti. Kanaanis Rangild Michael Best paaraolimpiyoonota milkaa'oo ta'an keessaa sadarkaa 2ffaa irratti argamti. Sadaffaa Beatrice Hess. Beatrice Hess lammii biyya Faransaay yoo taatu qaama miidhamtuu bishaan daakkiidhaan jabduu taatedha. Akka addunyaatti namoota bishaan daakkiidhaan cimoo jedhaman keessaa ishee adda dureedha. Dubartiin kun miidhamni qaama ishii serebraal paalsii kan jedhamu yoo ta'u rakkinni fayyaa kun namni tokko akka maashaalee isaa hin sochoofnee fi hin ajajne kan godhudha. Qophii taphoota paaraolimpikii Sidnii kan bara 2000 irratti riikardiiwwan addunyaa 9 cabsitee jirti. Trishaan mo'attoota meedaaliyaa paaraolimpikii keessaa sadarkaa 3ffaa irratti argamti. Afraffaa Reinhild Moiler. Reinhild Moiler yeroo hunda cimina isheetii fi baay'ina meedaaliyaawwan argattuutiin tarree paaraolimpiyoonota 1-10 keessaa baatee hin beektu. Mooyilar atileetiin gaarreen cabbiirra shirgagaattu kun umrii ishee waggaa 3 iddoo qonnaa maatii isheetti balaa ishee qunnameen walakkaa miila bitaa ishee dhabdee jirti. Dubartiin qaama miidhamtuun kun mo'attuu dorgommiilee paaraolimpikii gannaa fi bonaa kan yeroo hundaati. Mooyilar meedaaliyaawwan 23 kan mo'atte yoo ta'u isaan keessaa 19 warqeedha. Dorgommiilee meetira 100, meetira 200 fi meetira 400 meedaaliyaalee kana injifatteeti jirti. Shanaffaa Michael Eriksan. Michael milkaa'inaa fi injifannoo dorgommii paaraolimpikiitiin sadarkaa 5ffaa irratti argama. Michael qaroon isaa lameenuu hin argan. Osoo ijaan arguu hin dandeenye
sporti bishan da kitin injifannowan garagara gonfate tijra bara 1984 bara 1982 jidduti dorgommiwan sadirratti hirmate tijra michael medaliawan diddami tokko kan badafa me jiru yotaw kanin kesa 18 warqida sena jirenya sa kesetti bishan da kidan rekordiwan addunya hara 9 messise tijra kanin qofamiti warri kun sadarkaa tokkoffa hamma shanaffaarra haa jiraatan malee qaama miidhamtoonni babbeekamoon baay'een ni jiru kanneen milkaa'ina isaanii addunyaan fakkeenya godhatu baay'eetu jiru isaan keessaa Tani Gray, Natalia Dutoit, Chantal Petit, Dave Roberts fi Natalia Partey kaafan ni jiru kan dawane walitti deebine qaama miidhamtoota dorgommii paralimpikiitiin milkaa'ina isaaniitiin akka addunyaatti sadarkaa tokkoffaa irra hanga shanaffaa jiranidha. Yeroo gara biyya keenyaatti deebine yoo Itoophiyaan hirmaannaan isheen paralimpikii irratti qabdu maal fakkaata? Yoom jalqabde? Ammamoo sadarkaa maalirra jirti? Qaama miidhamtoonni Itoophiyaa bakka bu'anii dorgommii paralimpikii irratti maqaa biyya keenyaa ol kaasanoo eenyufaadha? Daawwadha. Itoophiyaan tapha paralimpikii irratti karaa garaagaraatiin hirmaannaa taasisaa turteeti jirti. Yeroo jalqabaatiif paralimpikii irratti kan hirmaatte bara 1968tti tapha gannaa Tel Avivitti gaggeeffame irratti ture. Yeroo sanatti Itoophiyaan dorgomtoota lama ergiteeti turte. Isaanis atileetiksii fi teenisii minjaalaatiin hirmaataniiti turan. Itoophiyaan yeroo sana booda waggoottan 10 jechuun ni danda'ama kan isheen dorgommii paralimpikii irratti hin hirmaatin. Haa ta'u garuu bara 1976tti jila nama tokko qofaan taasifameen atileet Abrahaam Habtee irratti hirmaateeti ture. Atileetiin kunis dorgommii atileetiksii, teenisii minjaalaa fi darbannaa aluullootiin dorgomeeti ture. Bara 1980tti jechuunis turtii waggaa 4 booda irra deebiidhaan kan hirmaatte yoo ta'u yeroo sanas irra deebiidhaan Itoophiyaa bakka bu'ee kan ergame atileet Abrahaam Habtee qofa ture. Yeroo sana garuu innis kan dorgome ispoortii darbannaa aluulloo qofa irratti ture. Ergasii garuu Itoophiyaan yeroo dheeraadhaaf dorgommii paralimpikii irraa fagaattee turte. Ergasii ammas bara 2004tti atileet Kiroos Taklee qofa dorgommii fiigichaatiif ergitee turte. Ergasiis waggoottan 4 booda paralimpikii irratti bara 2008tti atileetota 2 dorgommii fiigichaatiin ergite. Itoophiyaan yeroo jalqabaatiif paralimpikiidhaan meedaaliyaa kan argatte bara 2012tti paralimpikii London Ingilaanditti gaggeeffame irratti ture. Itoophiyaan atileetota dorgommii paralimpikii irratti maqaa ishee waamsisan 3 qabdi. Tokkoffaa atileet Tigisti Gazzahany. Atileet Tigisti Gazzahany yeroo jalqabaatiif dorgommii paralimpikii irratti kan hirmaatte bara 2020 paralimpikii Tokiyoo irratti ture. Tigist atileetii qaroo dhabeettii Itoophiyaadhaaf dorgommii paralimpikiitiin meedaaliyaa warqee isa jalqabaa argamsiistedha. Kunis seenaa Itoophiyaa keessatti isa jalqabaati. Lammaffaa atileet Wandiyyee Fiqiree. Fiigicha meetira 1500tiin meedaaliyaa nahaasaa yeroo jalqabaa Itoophiyaadhaaf argamsiiseeti jira. Sadaffaa atileet Taammiruu Damissee. Atileet Taammiruu Damissee immoo dorgommii paralimpikii gannaa bara 2016 Rioo de Janeiroo Biraaziilitti gaggeeffame irratti hirmaatee ture. Taammiruun qaroo dhabeessa yoo ta'u fiigicha meetira 1500tiin lammaffaa ba'uudhaan meedaaliyaa nahaasaa argamsiiseeti jira. Jaalatamoo daawwattoota keenya qophiin dibaabee keenya akkuma itti fufetti jira. Akkuma beekamu yeroo ammaa Paarisitti dorgommiin olompikii gaggeeffamaatiin kan jiru. Paaris yeroo sadaffaadhaa fi kan dorgommii kana gaggeessaa jirtu amma dura yeroo 2 jechuunis bara 1920 fi bara 1924 kan isiin gaggeessite yeroo 3 amma dabalatee olompikii malee paaralompikii gaggeessitee hin beektu. Amma garuu yeroo jalqabaatiif dorgommii paaralompikii gaggeessuuf qophaa'aati jirti. Dorgommii kana keessatti maal faatu hammatama? Qophiin jiru maal fakkaata isa jedhu ammas daawwannee walitti deebinaa nu faana tura.
Paralympikin Paris bara 2024 hagayya 28 hanga adolesa 8 kan gaggeeffamu yoo ta'u atleetonni 4400 ta'an irratti hirmaatu. Paris dorgommii paralympikii yeroo qopheessitu kun yeroo jalqabaati. Atleetonni lakkoofsaan 4400 ta'an kunniin dorgommiiwwan 549 irratti hirmaatu. Biyyoonni 184 atleetota isaanii dorgommii paralympikii kanarratti akka hirmaataniif ni ergu. Dorgommiiwwan atleetiksii gurguddoon Stade de France qarqara kaaba Paaris irratti kan gaggeeffaman yoo ta'u, giddugala magaalattii keessattis bakkeewwan itti dorgommiin paralympikii itti gaggeeffaman ni jiraatu. Dorgommiin bishaan daakii banaa qaama miidhamtootaa seen keessatti gaggeeffamuuf jira. Laga kana keessatti bishaan daakuun waggoottan 100 oliif dhorkameeti ture. Haa ta'u malee qorannoon walakkeessa ji'a waxabajjii keessa gaggeeffame akka agarsiisutti hammi iikoolii bishaan kana keessa jiru sadarkaa fudhatama qabuun dachaa 10 ol ta'uunsaa ibsiitii jira. Bishaan kun amma nageenya akka qabu mirkaneessuuf kantiibaan magaalaa Paaris Anne Hidaalgoo laga kana keessa seenee bishaan daakeeti jira. Dorgommiin kun seenaa Faransaay keessatti yeroo jalqabaatiif humnoota nageenyaa baay'ina qabaniin kan eegamu ta'a. Poolisoonni, loltoonni fi eegdonni qacaraman lakkoofsaan hanga 75 ta'an yeroo kamittiyyuu Paaris keessatti sakatta'iinsa ni taasisu. Sagantaan baniinsa paaraloompikii yeroo gaggeeffaman namoonni karaa laga seenirraa ni daawwatu. Dorgommiin paaraloompikii bara kana Paarisitti gaggeeffamus ispoortiilee akaakuuwwan 22 oliin ni dorgomama. Kun paaraloompikii ammayyaa isa jalqabaa ta'a jedhamees eegamaatii jira. Daawwattoota keenya qophiin dibaabee keenya kanarraaf isiniif qabannee kan agaammaa daawwachaa turtan ture barnoota gaarii akka irraa argattaniin shakkinu qopheessee isin biraan godhaan kan isin faana turte ani Asaantii Mahammad Gamoo ogummaa kaameeraatiin Olee Albadhaasaanuu faana ture jira. Dibaabee torban dhufuutiin hanga walitti deebinutti torban milkii isiniif haa ta'u nagatti.